Aboo. Ah. Woy woy woy. Jaarsi. Jaarsi gizuma fayyaa qabu jaarsa bira taa'an. Eh? Jaarsi gizuma na'am mirqaanaa fi waan cufa qabu na'am bira taa'anii akkasitti har'a jetteetii amrii tiyya malee kaatee ganda keessa kuttee jimaa qabuuf Egaa jaarsa opiraasiyoona godhanii moquu tana ciranii garaa tana. Jaarsarraa amrii fudhattee kaatee aboo bakka akkanaatiin dhaqaa jettee deemti. Hanqumaan xiqqoo gad ciisetti kaateetuma qaama dhiqattee tottolfattee kaatee kutte. Haa ajaa'iba wallaahi. Mee dhukkubsatullee na'am Opiraasiyonaa fi amma amaliyaa ta'ullee jaarsa kiyyaati huh jetteetillee hanqanaan irribaa ka'ee huh narraa hayyama fudhattee kaatee deemtu. Hanqa san laafachuu dadhabdee ofirraa kaatee akkuma ifiin feetetti ahaa huh akka isiin na'am faallaa kiyya deemtiimi. Afoonis isiin garaa gubaa dhaabbadhu mee. Anaa dhufti. Anaa Ah, gaafaa fayyaa qabu san. Anaa dhufti. Hai, dillaan isin yaamu isin maal? Akkam baddee tumu hin seenne. Qulfiin hin qaba manni mana kiyya. Haa duba maa duba. La manni mana kiyya qulfiin hin qabaati garuu dillaan yaa shariif joo leesh wallee ilaa huddutti itti ol kaastee dhaggeeffatta. Mee dhigee taa'ii mee duba taa'ii. Yetaammamee soo isgaabeen ibsaa jaalamaarri akkasiitiin dhaggeeffadhu. Wallee maaliif dhaggeeffattaa ofa? Mee dhaggeeffadhu mee. Ati amrii kiyya ni goota. Cal jettee har'a osumaan ani irribaa hin ka'in hayyama kiyya malee kaatee gandaan dhaqa jettee illee na biraa hin deemne. Egaa jaarsa amma amaliyaa godhanii amma operaasiyoona godhan ka caccabee mana keessa jiru ka dhukkubsatu maal biraa godhan maal kaatee osoo nan hayyama naan kadhatin nan kadhatin kaatee har'a jimmataa Gadda keessa waan deemtuuf mee xiqqoo namni maal naan jaallee hin jettu. Yaaboo mee waa siinuu mee waa siinuu an deemullee bikka biroo hin dhayu. Na dhaggeeffadhu rabbi ati akka itti mana haakimaa keessatti addabamtees anaa rabbi alhamdulillah jettu. Rabbii keetiif galata galfattu wallee dhaggeeffadhaa ati. Ati yoo ganaan wallee miti ganaan jimaa qamaa'u. Jimaa qabaa? Jimaa qamaa'ee si jaaladha. Akka ilaalaa. Saa dhugaa keeti moo ana Dhugaa kiyya. Ammaan saayiba kiyya bilbilee jimaa fiti jaanu. Dhugaa keeti garuu. Ammaan itti bilbilee jimaa naa fiti jaanu. Mee aboo mee na dhaggeeffadhu. Awwa saahiba kiyya garaa kanaa fi mataa kanaa waliin uwwu jira beete. Eegaa dubbii sanirraa bar har'a akka reefu siimitti jaartiin akkumatti lafaa kaatee har'a jimma taati. Akkinin jedha akkuma reefu siimitti jaartiin ammaama seentee quyyifattee dhiqattee quyyifattee labbifattee akkasii kutte. Aboo jaarsi haa gaafuma fayyaa qabu san bira taanii amma egaa eega egaa dhukkubsatee qorooroo ta'ee hin agarre amaliyaa godhanii amma operaasiyoona godhanii morma kanaa fi garaa kana cufa ciran kana kaa jaarsa maal biraa godhan boo jaarsii kanuma yeroo fayyaa qabu san egaa akkaan jee egaa boo anis inaada isiitiin godha beete waan laffaa deemtuuf anis laffaan deemaati mee Jimuma nagare jimuma xiqqishaa tokko fi sijaaraa abba lama sadii biti na fidi akkasitti anis ka isii garaa gubeetiin cal jee kun muuziqaallee banadheetiin if dura taa'ee if dura kaa'ee waan ijoo jira ammoo seente mee ati oolumatti gizee dhuftuu ni eeyda waan qabdees kottu waan qabnees namuman na ergi. Na dhaggeeffadhu. An jimaan qama'aa narraa gabbisuu keeti moo gurra na naquu keeti moo Moo ana moo ana waa goota? Mee waa sii himuu? Siin waa godhe jettee if waan godhin. An dhugaan si hima. Tamaam. Laal ammaan tana agarteemi ati hoggaa kutte agarteemi kan si caaluun anu naqadha. Sirra beekeetillee siif himi. Na dhageesse doktorri waan siin jee hundaa'u tartiibaan jala deemi. An maaliif fi waan hunda firaa dhiise? Haqa kiyyaas firaa dhiisee, haqaan sirraa qabus dhiisee, wahuma hundaa'uu dhiisee maaliif fi si danda'an? Dhaggeeffadhu mee. Akka ati fayyituuf. Akka naan fayyuufi. Aywa. Akka naan fayyuuf gaa oo barbaadde haamilee kiyya naa eegdee naam haamilee jaarsaa fi jaartii yeroo ani irribaa keetti yaa jaarsa kiyya bakka akkanaatiin deema haamilee siin cabin qalbii siin cabin bakka biraatti hin deemu geeree tiyya biraan deema jetteetuma na gaafattee deemta malee akkuma ifi kaatee akkasitti deemtee hay ani amma hamilee na cabxee amma maaltu na dhageeffamuu jira ni beektaa? Har'a jaartiin tiyya waaniin ani har'a na am bakka isiin hin agarre akka isiin feetu san narraa hin harkattu yeroo ammaa tana keessatti Tanaaf gaa kaateen na bira jaarsa operaasiyoon amma garaa fi kana cufa cicciran kana biraa maal gooti maal isiinuu dhalaan jaarsi biraa deemee hayyama malee biraa deeme ani jiruun tanaa jiruu natti fakkaattu ani akkaan if hin fedhe ta'eetiin jimaa qabnee sijaaraa dhugee kiniinaa soon fedhe hin nyaadhu. Hin nyaadhu keenuma sanu. Hayi duba yaa obboleessa kiyya ammaan tun nama dantaa nama tafii hin arganne wajjin maaltu na gube. Niin Yoo beeka. kiniina keetis hin nyaanne dhaggeeffadhu yaa bareedaa kiyya. Yoo kiniina keetis hin nyaanne ani intalti abdu jedhi yoo ati dantaa ta'e hin beekne yoo kiniinaas hin nyaanne ani maaltu naan gee. Mee Waajiba kiyyaan sii godhe. Dhaggeeffadhu. Mee abbaan keessa kun gizee lafaa ka'e ni dhukkubaati. Mee gizee qoonqoo nyaate gizee lafaa ka'e qoonqoo dura kaya kiniinaas kennaa jettee na dhaamsi kanallee ijoollee keessa wayii deemte. Naanaati sa waan takka laal mee. Mama. Ummiyyee mee kottu ta'i. Laal mee waan takka siin himee Shariif waan takka hoggaa na gaafattus tasgabbeessii na gaafadhu. Tamaam namni dubbiinis nama afaan hin bu'u. Waan takka tasgabbaa'aniitini addaan baafataniitini nama gaafatan. Annin beeka dowaati akka gizeen fudhattus. Takkaa nyaata malee sin dhisne cubbus narra hin kaayin cubbuu namarra kaa'uun haraami. Naanaati tiyya ani arraan tana hoggaan deemu maaliin sin jee baabaan koo hoggaan Kaniina obaasee akkasitti gizee isaa asiiraas daakee tallaa gaafa san keenyaaf yommiyyee duuba wanti osoo addaan hin baafatin maaliif loltamee ati? Dhaggeeffadhu. Oromoon akka gowwaadhee itti himiiti haaqila fuula deebisuufi. Obboleessa kiyya si himu jechuun kee wahuma garaa keessaa qabdu baafadhu malee ni ni naafaa jei malee. Amma barcaan barcaan akkami si mi'aawee si Minaa eeywa. Eh? deemuu maayee Dhaggeeffadhu. Deem gabbee deem gabbee. Deem. Deem kalaas deem Na deem. dhaggeeffadhu laa. Baga dhugaa himtee deemati. Dhaggeeffadhu. Deem kalaas. Dhaggeeffadhu yaa bareedaa kiyya. Awwaniin akkaatuuf isin jiru. Kunoo dawaa ati kalee sadaniyyaa lamaan irraa feettee hin argine naan jettu sanis kunoo laasii fidela. Kininni takkittiin kun fi 15,000. Eeywa kunoo laal lameen sirraa hafees kunoo sii fide. An akkana maqaa kiyyaas nan balleessin. An sammuu tiyya nan nyaatin. Fayyaan teetuu naaf geessi sammuu tiyya nan nyaatin. Bashannantee waan cufa taatee dhuftee akkasitti. Of! Hai. Akkaan namni siin jal if dura lola siin jal akkaa siin hin lolin akka sa maal na seete isaan gowwaa na seete. Amma deemtee akkasitti bakka feete hamtu naan barcaa bareeda jettee ifirraa achi dhooyteeti ana guyyaa rabbii kana mana kana keessa na dhiiftee akkasitti deemtee amma naa dhufteeti dawaan sii bite maarreen sii bite jetteeti kiniina abba lama goggogaa kan hin liqimsu as naa keessa akkanaan hin dubbanne. Yaa Rabbi ni garta gaa. Ani na'am akkaan laffaa libbuu tiyya tana naaf. Gaa Rabbi na'am dhukkubnillee ani wallaahi mee ittuma dhiisime waa ittuma. Waan hiraarsi namtichi kun. Badala silaa galatoomii ijaa jaartii tiyya naan jiru ammallee akkaataa isaa ka duranii san natti eegala. Amma dura osoo hin dhukkubsatiin akka inni na hiraarsuu ture. Waaniin ani hin godhin ni gootii naan ja'a. Ani immoo takkaa isa kaa'inee hin beeku bultiin tun gosaasa jaan. Yoo inni immoo likkitti nu wajjin hin deemne namicha kun agartee rabbiin isaa haa afiyyuu ammalaan irraa dhawadha. Arriin naan facaatee osoo tiyya hin gahin arriin naan facaatee numaan yaada maaluma yaabu. Tan bultii namaatis numaan argee duruu natti eegale. Amma deemaa dhuftee kiniin abbaa lamaa kanaan sii biteette guyyaa rabbii kana barcaa kamtu bareedaa jettee firra achi dhooyte nam amma dhufteeti kiniina kanaan sii bitee akka gaariitti maarree sii godhu jira kun akkanatti mana keessatti kophaa mana na dhiistee deemteeti akkanatti. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Fayyaa. Ah. Maal har'a maal isa maal taate? Har'a maaliif hin haasoyta? Aboo waan hin jiraa so'aa yaabbe. Ha? Aboo mee baasaa nu beebar. Baasni maali yaa hamtuu rabbi nurraa qabu. Aboo waan umantaa dubbu umantaa takka jaartiin Yaa. akka mana gare. Jaartiin arra baguma dhuftee si bilbilee kana eebbu si bilbilee ma deemaa dhuftee daftee dhuftee takka ni jee. Arra mana keessaan ciisuu jira. Xiqqoo akkanatti bakka akkanatti obbo. Aboo aboo dhufteeti sittiin bilbilamee jimaa fi sijaaraan finne. Maal jetta shariifa irraan tana yaa ifiifuu si dhukkubaa waan jimaa nyaachuuti moo sijaara dhuyde yaa obboleessoo. Aboo dhaggeeffadhu mee. Kininni kunis nyaadhe nyaadhe kalee fi garaa na balbalche. Sin balbalchine shariif kiyya ifiifuu si dhukkuba amaliyaa dhiyoo tana taate baatii sadii hun taaneeti obsi hanga kanaati jimaa fi siyaaraan barbaadin kaayaa lubbuu teetirra ajaan qabdu maaltu jira reefu. Sasanii guutee na gaafataati. Ammoo waan inni naafis hin jees naaf hin finne. Akkamittiin si fide fayyaan qabdu shariif. Yaa obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Wanna kana waan ittiin waan itti itti ittiin oofe ni beektaa? Yaa fi aartee lubbuu tee dabarsin waan hin taane jettee. Dhaggeeffadhu yaa obboleessa kiyya. Ani har'a Yoo ati immoo kutte sumaattee dhaba yaa shariif. aboo haa kutu namuu nama kutaa bara qotiisaa bara. Baranaa rabbi obsi hanga kanaati. Dhaggeeffadhu. Waa hundatti naariniiti. Dhaggeeffadhu kaa har'a jaarsi kiniina nyaataa jimaa hin qama'u sijaaraa hin dhuguu warra jimaa qama'u biraan dhaqaa jetteeti jaarsa operaasiyoona godhanii na'am garaa ciraa kana biraa ka kiniina nyaatu kana biraa maaliin godha jetteeti kaatee har'a obboleessa kiyya dhidhiqattee tolfattee kaatee kutte. Isii kute Isii kutee guyyaa jimataatiin haa ana jaarsa kiyya kanaan hayyama irraa fudhadhe. nyaata sin gaafanne waan takka Maal illee. takka hin gaafanne qaama dhiqatteetuma huccuu uffattee leebbifatteetuma kaatee kuttee obboleessa kiyya. Mee akki kun mee numa gaariidha. Dhageega akkuma barana isii irratti waa'ee ijaaramnee ijaaramee isii ka obboleessaatti bira dubbachaa beesan ni ni dhuftii ni gaafan. Siifiin gaafadha ta'a. Mee naa gaafadhu waan ani badii qabaadhe badii narra muri woo isiin badii qabaatte jaartii namaa taatee haadha ilmaanii Ajaa'iba ajaa'iba. akkanuma kaatee labbifattee tolfattee akkasii kaatee deemtee amma naa dhufti mee kun amma aarteetii kun karaa mana sanii achi kutteeti mee Amma as deebiti umma mee. hamdiin hanaan shawa hanaan teenya kanuma taate immoo. Akkana taate egaa jaarsi jaarsi baatii meeqa kiniina nyaadhu jaaniini akka isin feetu san gizee irraa dhabde duba jaarsa hayyama kadhatti moo jaarsa ol qabdee qaqqabdi moo kaateetuma kaarra suuqaa seenattee jimaa fi geelota isaa geelota sii biraatu kana kana barcaa ajaa'ibaa. Mee kun Ana- jettee mee gaafadhu. Anaan. Hanaan hanaan Ooy kootu mee hin dhufu maaliif hin dhufu? akkas. Hayi Gartee waan waan gootee waan waan gootee beekti mee. hayi hanaan teenya qaalii keenya yaalii hin gootu Nin godha qaaliitiin. duboo Shariifiitu na aarsa. si aarsus kootu mee gattaa'eetiin barraafa waliin gatteenyee barraafa Saati wayii dhageesse waan hin taane naan jeen. waan hin taane siin juus koo gattaa'e mee. Maal na gaafatta? Maali irra shariif dhiiftee eessatti deemte qoy? Na dhaggeeffadhu. An bikka biroo takka illee bikkiniin an dhaqe hin jiru. Geera kiyya ni beektaa isiin hoggu mana kiyya dhuftii bara. An mana isii kana guddisee hin dhaqu. Mucoon tun jechuun yeroo inni mana hakimaa seenes isiidha na wajjin dadhabde. Agartee akka naan jette na bilbilteetini amma osoo hin ta'in amma dura naan jette hafilaa takkaan qabaatii naan jette na bira koottuu wanta san yaani naaf tolchii naan jette. Yaani naaf mijjeessii naan jette. Osoo arra hin tahin gaa. Hoggaasa hin jeen hayyee akkaan isa kaasee yaani fiqaada hin gaafanne inni dhukkubaa inni ree rafu jira. Fiqaada moo hayyama? Hayyama. Hayyama ta'uu fiqaada ta'uu afaan Oromootii miti. Saati waan afaan kiyya kana keessaa fi maaliif akkana ta'e? Dhagee meesii fi maanaan ta'e Shariif kan inni dhukkuba amaliyaa ta'e isa fuutee yoo walumaan deemtee isa tasgabbeessitee Shariif kiyya maal feeta waan akkana akkanaa Jaarsa amaliyaa Amaliyaa ta'e ta'e. operaasiyoona ta'e caccabaa kan garaa cicciramaa fuutee jalamaa deemti. Waan Shariif kan amma mana kana dhiistee deemuun tun dogongoraan siin jaa. Shariif kun ni dhukkuba tasgabbeessitee Shariif kiyya maal feeta nyaata kunoo asiin si jetteeni asiira hunda gootee fi biraa deemtee ijoollee kanaaf yookiin waliin deemtee isa kanaa fuutee iddoo bashannanaa geessuudha qabdi. Akkanuma kaatee kaa yaa bilisa osoo hayyama narraa fudhanne kaateetuma dhiqattee labbifattee namni akkana za'aa tana deemaa naa dhufa osoo hayyama na kadhanne deemteeti kiniina kanaan si bitee dhufeetteeti sababa kiniina kanaa kiniina gooteeti kiniina abbaa lamee kana kunoo farmaasii kanarraa fiddee dhuftee akkasitti naammaa inni ol seenaa kaa. Mee akka kuni Yaa mee waa siif himu. An wanni inni isa hin fuudhinis bikka san uummanni shiishaa fi jimaa fi sigaara dhuga. Kun isaaf bareedaa miti. Dawaa isaatis kunoo micoo tiyya gaafadhu isiniin jee maamaa gisee kee abbaan kee kunoo dawaan isaa tana obaase. Nyaata isaatis kaayeetiif hin deema. Asiiraas daakeetiin tallaajaa keessa kaayee deema. Hin balleessee duba. Laa Narraa hayyama fudhatte. Isarraa hayyama fudhattee gaafattee. Bar rafu jiraan jira. Rafu jiraatus Nama baay'ina kun tokko abbaa mana keetiiti yaa anaan Baay'ee keenya. deema. Shariifoo ka'ee lafa jetteeni kaassee lafa. Asin akkisaa na gaafattee bakka kanaatti deebi'ee tegeela isin Aywa, amma na dawwalee irraan tana reefuun tana hoggaa na dawwalu ni rifadhe. Rasiidaan na dawwalee sabaa salaasaadhaan qaba. Maal ta'e dhiiroo Shariif? Aboo jimaa fi siyaaraa naa fidee qofa. Matoora qabadheetiin gaachirraa bakkaan jiru sanirraa ka'ee dhufe. Hoggaan dhufu aboo naan finne jimaa. Hayi boo Shariif maalirra? Kunoo haalolaa addaatu jira hoo hayi. Ana mama bikka hatamee waa. Isa kan akka lubbuun isaa baatu hin feetu hanaan ta'e. Akka lubbuun isaa baatu. Eh. Moo akka lubbuun isaa jiraatu. Akka lubbuun isaa jiraattu hin feetu. Na dhaggeeffadhu. Abbaa ilmaan keetiiti inni kuni. Silaa akka lubbuun isaa hin jiraanne hin feene ani dila san jalatti hin dadhabu. Dila zahaba kiyyaa san irratti hin gurguru. Dila humna kiyyaa san irratti hin dadhabu. Gurgurtee waa hundaa Gama rabbi irraa kana argatta. Inni abbaa ilmaan kee abbaa Isaan ilmaanii. hunda inni irraanfatee gaafa achirraa ba'e. Laakiin amma isaatu siitu irraanfachiisaa naan. Ani ni raafadha akka zeelaa salaata kiyyaa fi quraana malee amma booda anaa wallee dhaggeeffatu. Ana boo amma booda karaa rabbiin hin jenne yoon deeme ni agarte jee. Giseen dhufe laa wallee huddutti itti banateetini. Akkam taatu hoggaate asit dhiissee kiniin kiniin nama nyaatu mana keessa dhiissee biraa deemte. Saba hin ture za'uma lama. Dhaggeeffadhu bee dhaggeeffadhu hin sima. Ati amma haajaa ta'e bahattee waan cufa bashannantee dhuftee akkasitti waan jetteemi an cajjeetiin mana kana keessa na dhiiftee na biraa deemte. Na am cajjeetiin na ibaadaa rabbi ni salaa wallees hin dhaggeeffatiin wallees dila kana cufaa'u laa dhalaan karaarraa nama baasa laa. Dhalaatu karaarra nama deebisa. Ati amma waani ati amma hojii ati akkana godhaa deemtu tana ani ma karaa kam loofa? Karaa sheexanaa Karaa sheexaanaa jee. Maal simu arragaa jaarsasii akkana teetii kaa dhiiftee biraa deemte silaarra fayyaa qabaadhe na bira teessee na bira qamaatee yaa jaarsa kiyya mirqaanii maali jettee arra kaa kunoo fayyaa guutuu wayii qaba. Tanaaf kaa jaarsuma gizee fadhanii gizee fayyaa qabuu fi gizee waan fadhan irraa akkatan bira taa'anii buhaarsanii gaabbiinaa seenanii yaa jaarsa kiyya maalee kiyya hin jirtu haa salaama na biraan harkattu. Tanaaf karaan dheeraa tanaaf mala dhawatteetii deemtee bakka ifiin feetu san ooltee amma dhufte maali duba Mee waa si hin nyaatan. Ati beeku si dhukkubaa jiru. Waan sammuu kee keessa jiru kana firaa dhiisisi. Ani kiniin abba dameen kanaas. Dhage, hin aarin amma dhageessisee hima, Shariif. Hin aarin ammaa wakka dafkite naan nyaata. Shariif hin aarin. Shariif hin aarin. Isin naa fidee hin fayyadu. Eeywaa hin aarin kaa Shariif kiyya dhageessa. Amaliyaa taatee jirte fi fusi dhukkubaa hin aarin ammallee. Tamaam. Hayyaa naa balleessi yaa jaarsa. Dhiifama Dawaa jiin anaan. nyaadhu. Anaan dhiifama jiin amma. Eega waan ganaante ganaante waa biyya cufa olii laayixee gubdee deebitee amma dhiifama naan jetti. Laa dhiifama khalaas. Hayi duuba anaa balleesse hayyee dawaa dhugi anaa balleesse. Hin darbin. Dawaa kana laa bikka meeqa barbaadeetiin jira. Namtichi dawaan tun hin jirtu jee. Sadaliyyaa meeqa dhaqeetiin tana si fiti. Sedeliyaa amma farmaasii dhayte. Bikka itti gurguran kaa maali afaan Oromoo farmaasii moo sadaliyyaa bikka almuhim. Siif haa ta'u. Amma laal arra dhaggeeffadhu. Fuwaat keenya. Tamam. Arra si jechaaf hin argamu. Waa sir. Hayyee. Hoo isiin lammata itti deebite. Hoon jaarsa qorooroo akkana cicciramee operaasyoona godhanii amaliyaa kana biraa maaliin godhe jettee hamilee na cabsitee kaatee ammaas boru. Itti Boru deebite. itti Itti deebite. deebite. An laal wallaahi tana keessa hin jiru. Rabbumatti ol kadhee cajjetaa hojjeta. Sa. Amma dhiifama. Amma dhiifama. Yaa Dhiifama jaarsi mee dhiifama. waa simu. Laal jaarsi naarintiin jedhe doktortichi. Hayyee kana aarsuu eenyu godhu jira ati mi. Sani ani beeku dhiiga namaa akkasi maraata. Jechaan oliniin yaanaan amma dhiifama jiiniiti. Barjee bar xabi'aan taane fidatee ati wayii agartee natti. Yaa waan takka Shariif waan takka hin taane. Maaliif loltasaa? Akka dhiiga namaa naqani beektu. Dhiigni namaa akka nama danfisu kiyyaa fi dhiigni namaa ganaa Waliin seenne waliin nyaanne waliin furannee bara. Dhiiga kiyya na keessaa naqanii dhiiga namaa naqanii.